deeggarsa keenya ibsanna kan jedhu guyyaa murtaa'e booda torban illee tun ta'ini uummanni fedhii ofiitiiniitii kaka'eechaa. Annaawunsiidhuma godhame gammachuun kun kan gammachuu namoota Itoophiyaa hundaati. Nama Itoophiyaawii ta'e hundumaaf gammachuu guddaadha waan ta'eef kanaaf namni akka dhangala'ee dhaqeettan guradha. Kuni kabajaa namni biyya isaatiif qabu jechaadha. Kabajaa namni biyya isaatiif qabu agarsiisanii fedhii ofiitiin namni irratti argamuun baay'ee kan nama boonsudha. Waan biyyi ittiin boqoo ol qabatteedha jechaadha. Waan kun waan calluma jedhamee giddibiitu hojjetame yookaan hidhaatu hojjetame jettee bira dabartu tun ta'ini waan seenaa Itoophiyaa dhiisiti seenaa Afrikaa geeddare jechaadha. Ittisi kuni chaalenjii guddaa keessatti xumuramuu isaati tokko. Inni kan biraan inni guddaan immoo qabeenyaa ofiitiin qabeenyaa Itoophiyaatiin jechaadha. Hidhaan kuni biyyoota gurguddaa akka Chaayinaa, Ameerikaa, Kanaadaa warra daamii gurguddaa qaban wajjin tarree sana keessa galee jira. Kanaaf kan addunyaan guutuu raajeffate iyyuu namoonni biyyatti itti dhalatan immoo namoonni kan keenya jedhan immoo kana ba'anii deeggaruun waan warraa eegamu ture addunyaan guutuun kan itti raajeffate jechaadha.